السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تكي قال لكم بقدر أتنسين جدا. أما سونت ندوكرسة تكتوجرا ما أنتوا ندوكرسة. أمني كوني بكائن سكان سببته إيه ورانا موتو ماتي في ورانا وبوتو ولبو إيه سبب سان أمني كون بكائن جدا. كون أمو مال جدا مني شاموتو ما تبكيسه جدا. كون أمو مال جدا ورانا وبوتي تو وكان شني جدا أنتو بكيسه جدا. ishi ummanni kun kuna buqisu kun kana buqisu kun kana buqisu kamtu kamin buqise minishano oromo mootummaano oromo shaneeno oromo wamono oromo ammas deebi'ame waan kana mara keessa as deebinee mee akka nama waaxiin xalluu tokko waa haatiin xallinu yoo minishaan kawaan kana raawwatu ta'u taate minishaan ka yookaa mootummaan osoo hin beekne yakka kana raawwatu jira eeni jira yoo jiraate mootummaan maal godhuu qaba waan kana furmaata laatuu qaba erminjaa waan ofii danda'uun irra fudhatee minishaa ofii akka maqaan isaa hin banne ani mootummaa nagahaati mootummaa oromoo jedhamaa maqaa kiyya balleessitan jedhee hidhata ofii to'atu mootummaarra jira achinnaa qabadha gara woboo yoo as deebine yoo ka woboo waan kana dalagu ta'u taate minishaallee maqaa minishaatiin minishaa biraa balleessuun yoo ka jiraatu ta'u taate akkasuma shanee yookaan woboo jedhanii maqaa woboo ka balleessu yoo ka jiraatu ta'u taate nuti ka beeynuun woboon ummata fixaa fi ummata mana irra gubaa hin dhageenye arginees hin beeynu dhageenyees hin beeynu fakkeenyaaf maddi galii ummata woboo kun ummata kanarraa nyaatee dhuga namni namarraa nyaatu sareenuu nama isa nyaachise nyaattu namarraa nyaatee dhugu akkamin deebi'ee ofii nyaata meebii ana maaltu na fakkaata maqaa wobootiin ummanni shiftaa ka nama zarafuu jalqabe maqaa wobootiin gabbahee waan kana raawwatinaa ka ummata qabee 400 miliyoona gaafataa jiru wobo jedhee maqaa wobootiin ka dalagaa jiru nama biraa tahinaa ishi gaafa nama biraa ta'ee maqaa keetiin daldaluun eegalame woboon eessa jira maqaa kee kabachiisuun bakka isaan jiran hin beeyta takka wal beeytanii maqaa kiyyammaan maqaan nabada maqaa kiyyammaaf ummanni nyaatama birrii ija ofiitiin birrii inni gaafatame kana hiyyeessi takko yoo qabame birrii 400 kana ija ofiitiin argeen beeku ka gaafatame kana birrii ija ofiitiin argeen beeyne ka gaafatamu kana gurra keessaniif jecha warri woboo gurra kennaan maqaa nu balleessitan jettanii to'achuun isinirra jira maan to'an yoo gurra keessan eeggachuu barbaaddan kanaaf kan biroo kan kana manaa caalu yooma mootummaa yooma shanee akka isin baantanu shaneenuu waan kana ka uumtu ta'u taate biyya sana ka bulchu mootummaadha mootummaan akkamitti biyya ofii keessatti biyya birootiin lola jedhee dhaadata biyya ofii keessatti naannaa ofii keessatti bakka isaan jira waan biraati miti helikopteraan ka daawwachuu danda'u bakka isaan jira arguu danda'u akkamitti to'achuu dhabee waan kana ummataan buqqisuu danda'e mee isinitti haa dhagahamu jara keessa to'achuu ni danda'a rabbii gaditti aangoollee paaworii guddaa of harkaa qaba moo akka jedhan san ummata woboollee mootummaan gaaratti qallabaa ummata kanatti bobbaase ofii leenjisee gaaratti yaasee nama jechisiisa kaa yoo akkana ta'e yookaan ummata kana to'achuun dadhabne jaran fakkeenyaaf ummanni kuni abbaa hidhate kamii abbaan hidha anaa ta'ii ti'uu ta'ii woboo ta'ii mootummaayyuu ta'ii abbaan hidhate kamuu anaa dhiirsa ummata kennaa dhiirsa maaliin dhiirsa meeshaa qabatee si dhufe birriin ansii kennu hin jiru yookaan nyaanni ansii kennu hin jiru deemi jettee ariita yoo ati ariite achis si ajjeesa waan ta'eef hidhataanis si ajjeesaa lubbuu keetiif gabbarta
woboon yoo si dhufe si ajjeesaa lubbuu keetiif gabbarta ummanni lafee kokkee rakkate maaf ta'a jidduu kanatti shanee qallabda jettanii si warri mana isaanii gubdan osoo ati shanee san taate hin dhiibtaa yoo isaan si didan kanaaf wanti kun ka maqaa wobootiin daldalu woboon qabachuu danda'uudha qabaa ka maqaa hidhataatiin waan kana daldalu warri hidhataa warri mootummaa qabachuudha qaba isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.